raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:2 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf gallisuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Nagaan keenya bakkuma irraa nu dhaggeeffataa jirtan hundatti isin haa ga'u. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamoo hashama. Sagantaa keenya waarii har'aatiin saamicha dhaanichaa fi hidhaa loltootaaf poolisoota mootummaa kuneeffataa impaayera Itiyoophiyaatiin oromoota ayyaana irreechaa hora Finfinneetti guyyaa boruu kabajamuuf deemu irraa qooda fudhatuuf goleelee oromiyaa cufarraa gara giddugaleessa oromiyaa magaalaa Finfinneetti imalaa jiran irratti raawwataa jiran qoratuuf qeerroolee fi qarreelee oromoo magaalaa amboo irraa ka'uun osoo gara Finfinneetti imalaa jiranii dhaanicha saamichaa fi roorrooleen akka uffannaa irraa mulquu hidhattoota oppiidiyoon guyyaa irraa irratti raawwata keessaa odeeffannoo bilbilaan qeerroo oromoo magaalaa amboo tokkorraa arganne qabannee dhiyaanne jirra. Kan odeeffate sanatiikii dhugaasaatii qeerroon oromoo magaalaa amboo irraa ka'ee qeerroolee oromoo 1,000 lakkaa'aman waliin osoo ayyaana irreechaa fi Finfinneetti himalaa jiru alaabaa bilisummaa oromoo takkaa'uu moggalameen diimtuu uffachuu isaa qofaaf hidhattootaan dhaanamuu fi waldhabdee guddaan hidhattoota mootummaa koloneeffataa impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaatti koloneel Abiyyiin durfamanii fi oromoota ayyaanaaf gara magaalaa Finfinneetti imalaa jiran gidduutti geggeeffamaa ooluu kan raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaatti hime qeerroon odeeffanne kun sababa warraa murtii qeerroo fi qarree oromoo akkasumas akeeka diinaaf ejjennoo qeerroof qarreen oromoo qaban raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaaf kan hibse guutuun yaada qeerroo magaalaa amboo muuziqaa ce'umsaa gabaabaa kana booda kan isiniif dhiyaatu ta'a. Turtiin keessan haqa xumura sagantaa keenyaatti nu faanaa ta'uun affeerraa keenya. Hello akkam nagaa malee harka fuuni. Nagaa galata waaqaa. Egaa ayyaana irreecha guyyaa boriif jala bultee har'aan booti kaatanii gara Finfinneetti osoo deemaa jirtanii poolisoonni fi loltoonni kolleen Abiyyi baay'ee keessanirraa uffannaa alaabaa qabu baasee lafa gangalchee reebaa akka jiru warri kaan qullaa deemaa akka jirtan warri kaan ammoo dheetaa akka jirtanidha kan himamaa jiru. Ati isaan keessaa nama tokko akka taateen dhagee mee haala maalii keessa jirtan? Dubbiin kun erga Finfinnee keessatti mul'atte illee bubbulteetti gaafa amboo kaanuu egaa teekeen dammarame ofti jedha Oromoon mitiire. Wantoota kan dhufu kan otoo hin beekuun uffadhee bayaan amma fakkeenyaaf anarratti wayaan ciccitee isa tokkoon baase jedhee makiinarrallee na fe'anii adda deemanii boodana buusanii alaabaan kan hin hodhisiise kan tiishartiin irratti kukkutanii. Gaawonii guddaa garuu kan akka kobortaa kanuma alaabaa adda bilisummaa qabu uffatteen jirammallee hin baasu jennaan egaa saroota isaanii gara olitti bilbilanii waan ta'e jechuu ni danda'u. Jalqabuun gaafachii kaanu fakkaattota qeerroo bakka hin buunee jirti miti akka koreetti hundooftee. Dubbii isaan mannutti kaase jalqaba jechuun. Qeerroo jedhanii isaan of jala yaasanii qeerroo ala qindeessitoo jedhanii warra katta'amuu qabantu nama sakatta'aa jirama. Warruma qeerroo jedhanii isaanii of keessaa yookaan ammoo warra miseensa oppiidoo ta'anii qeerroo keessa facaasantu nama sakatta'a. Qeerroon isaan nama sakatta'a jedhanii iddoo iddoorra ka'an warra ofiyyuu oromoon isaan sakatta'uu qabu. Akkana jechuun koo maal jechuudha yoo jette warra gaaffii oromoon gaafatellee hin beekne
warra kaleessa nama waraanee nama saamaa ture, warra qarqalli alaabaa Oromoo qabatee galgala nama saamu, warra qeerroo bilisummaa Oromoo bakka bu'uu hin dandeenye. Hayyee. Maaliif yoo jette alaabaa milikii qabannee irreecha Oromoon irreeffanne miti. Ammasitti deemte Obbidiyoon. Kanaaf qe'umsas jijjiiramas yoo jedhan dhiiga jaalleewwaniiti har'a kanitti irreecha warra Finfinneetti irreeffachaa jirru malee dhaabni kun bu'aa magumaa xaafii nu buuftee yookiin gaaffii keenya deebiftee miti. Har'allee warri ba'ee gaaffii Oromoon maal gaafatame maaltu Oromoo deebi'e. Har'allee dhaabni Oromoo heenyu jedhee warra adda baasee hin beennetu natu sinii beekaa alaabaa kana qabattu isa kanan qabattanii sin diina Oromooti badiif deemtu humnoota badiitti ergamtoota naan jedhananaan ergamteetu naan jedhan kan Oromoodha. Galatan deema malee ilaalcha baartii kamii calaqqisiisu miti ilaalcha Oromoo ganamaan dhiibbaa Oromoo ganamaan safuu Oromoo ganamaan qabattee deemaa jiraan sirreecha deemaan jira. Ati qabsoo Oromoo gufachiisuuf deemtaa horisiin jedhu kun amma qeerroo jedhanii horata amma shiftoota horata nama saamaa turanii filanii nurra kaa'an jettu kanammoo poolisoota ammoo loltoota. Isaan dura jalqaba waan kana uffattee akkamiin deemtaa naan jedhanii gaaffii naa dhiyeessan. Eenyu? Qeerroon sun. Hayyee. Laakkii waan kana nan uffatta waan Oromoon uffatta. Guyyaan isaa guyyaa Oromooti irreechan dhaqaa. Walaabaan adda bilisummaa Oromoo kan ittiin beekuu qabdan alaabaa irra darbe faajii irra darbeera. Ibsituu eenyummaa keenyaati. Dhiiga keenya meeqatutti dhangala'ee ilmaan Oromoo qaqqaalii meeqatu alaabaa kana jalatti cabe. Kanaaf alaabaa kanan qabadheen irreecha deemaa jira. Kanaafan uffadheen ibsa. Ejaan Oromoo ta'eefan alaabaa adda bilisummaa Oromoo uffadhe. Adda bilisummaa Oromoo ejaa Oromoo ta'eef alaabaa kana bocate. Alaabaa kanatullee akka Finfinneetti dhandhee irreeffannu nuuf godhe. Kanaaf of ta'een deemaa isin hin fakkaatu jedheen Obbidiyoodha. Tole egaa ulfaadhu amma silaati magaalaa Amboo irraati jala bultiidhaaf har'asaa akkamii kaatanii baay'inni Oromoota magaalaa Amboof naannoo sanaa kee gara Finfinneetti malaa jiru hagam tokko ta'a sagalee namoota sirbaniin dhagaasii amma eessa geessaniittu kanallee ni ibsi. Gara makiinaa dhibbaa oliiti kan amma gamtaa tokkoon deemaa jirru. Tole. Amma kunoo richiin illee faca'aa jira gamoo saaqaa mool kan jedhutti sagalee dhufaa rasaasaa miti naayin jaalaku. Hayyee absuun jiru. Kunillee rakkiitidha gamoo simannaadhuma shaaqaan ijoollee godheen. Eessatti kun amma? Hoteela Dirree Ashawaa kan jedhamu kun. Naannoo Buraayyuu moo? Tole egaa guddoo namatti tola egaa amma akkuma waliin quba qabnu ganna lama dura qorra al-sadee bushooftuutti Oromoota uumaa galateeffatuuf ba'an yoo xiqqaate nama 700 ol bakka tokkotti fixanii har'as immoo egaa Oromoon qabsoo isaan adda lagee warra Finfinneetti. Ayyaana isaa ayyaaneffachuu irreeffachuuf deemaa jira haa ta'uuti kibbaaf lixa Oromiyaa giddu galeessa Oromiyaa iluu abbaa booraa wallootti Oromoon dhumaa jira. Tarii bor qeerroon dhaadatuun hin hafuu kan jedhutu jira. Maal qophii attamii qabdu meeshaa kanarratti dhaamsa attamii qabda yookaan yaada attamiitu jira. Qeerroon Oromoo ibsa ejjannoo baasee ture. Abbaa kadhaati jedhanii kan isaan waan barreessanitti kennanii dubbisiisan gaafa waayee alaabaa irratti illee isa baasu jechuudha. Qeerroon bilisummaa Oromoo. Waan Oromoof ta'u waan beeksuuf uummata Gujii fi uummata Wallagga jiruuf Oromoon lama miti. Gujii ajjeesaa Shawaan bahii sirbiin bilisummaa akkasiin qabu Oromoon akeeka adda bilisummaa Oromoo keessatti ta'e akeeka Oromoo ganamaa keessa kun hin jiru. Kanaaf nutillee achirratti ergoota Oromoon waldhagahee gale ergaa gudoonfatee gale 2009 yaadatta yoo ta'e jijjiirama har'a Finfinneetti godhamaa jiru kanaaf qeerroon Oromoo ergaa isaa walirraa fudhatee irreecha 2009 irratti ergaa qabatee gale. Kanaaf diina miti kaleessas tigiree jedhu tigireen homaa nun goone kan Oromoo ajjeessise kaleessa horaa al-sadeetti Obbidiyoodha. Har'as isatu deemaa jira. Irra dabartee alaabaa nuuf fidachuu barbaadde. Qabsoon Oromoo hin fonqolchame. Obbidiyoodhaan fonqolchame qabsoon Oromoo. Uummanni Oromoo immoo waanti inni beekuu qabu alaabaa kaleessa jalatti du'aa turre har'as jalatti dararamaa jirra jalatti reebamaa jirra. Jalatti harreeffame har'aa maal qabatte ati diina Oromootiin jedhame yaan alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatte. Kanaaf uummanni Oromoo amurteessa. Kana uummata Oromootti dabarsee kenneeran. Akka ilmoo Oromoo tokkootti. Akka qeerroo Oromoo tokko wareegama lubbuusaa qaalii Oromoof kennuutti. Jaallamnee kaleessaa abaawoodha jedhamanii irreecha adda bilisummaa Oromoo adda adda baasuu jechuun qurxummii bishaan keessaa baasanii goodaa jiraachisu jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo kaleessa caasaa ijaaree barree. Irreecha kana akka irreecha geggeessaa ture. Hayyee. Hello. Itti fufi nan dhagaa. Kanaaf an Oromoo irraan gaaffii qaba. Oromoo irreechaa fi adda bilisummaa Oromoo yookiin
yeroo bilisummaa Oromoo haqa adda baasee ilaalu diina Oromoo. Oromoo jechuun qabu. Oromoon qabsoo Oromoo OPDOtti dabarsee kenne Oromoo miti. Jala mureen sitti manni OPDOon har'a aangoo farkaa qabdi. Otoo OPDOon aangoo farkaa qabdu alaabaa Oromoo jalatti dararamaa jirani. Otoo OPDOon aangoo farkaa qabdu nuti akka diina Oromootti ilaalamne. Kan Oromoo naa murteessu. Otoo OPDOon aangoo farkaa qabdu Wallaggatti qeerroo keenya lafarra harkisan kaba jedhamne Oromummaadhaan saalfanne. Otoo OPDOon aangoo farkaa qabdu gochi Minilik nurratti hojiitti hiikame. Kutaa wal qoodu amantii wal qoodu Wallagga Gujii jedhanii qeerroo wal balaaleffachuu bara OPDO arganne. Qamarii Minilik nuu qamara OPDOon hojiitti hiikte. Kanaaf qeerroon bilisummaa Oromoo sagalee walii ta'anii. Bilisummaa akkanaa warra hin barbaanne ta'uu keenya ilfa eeggannoo baafannee galla jenneen nuti irreechi hirree keenya. Irreechi hirree dhagaafa jennu ittiin garbummaa ofirraa cabsina duudhaadha. Safuudha. Amantiidha Oromoof irreechi. Eenyummaadha lafee dugdaati. Amantiidha. Amantii of keessaa qaba irreechi amantiidha. Akkuma isaaniif xinqata isaan jedhanii cuubaman Oromoonis hin irreeffata malkaatti bahee. Yoo xinqanni isaaniif amantii ta'e. Akkamiin irreechi nuuf haadaa ta'ee akkamiin adda bilisummaa Oromoo sakaleessa qindeessee akka irreessi hin danneef hora Finfinnee akka kabajamuuf jaalleewwan qaqqaalii kaffale sana irraanfatamee diina ta'e akkamiin diina ta'e ayyaana alaabaa Oromoo qabatte kanadha wanti nurra ga'e hin ifatamne Oromoo nuti immoo dhaloota qubee alaabaa Minilik qabannee irreecha Oromoo irreeffannu nuti Oromoo taanee dhalannee Oromoo taanee irreeffanna kanadha. Kaayyoo fi akeekni qeerroo dhugaa. Qeerroo dhugaa qeerroo kan ukkaamsamanii miidiyaa dhaban kan sagaleen isaanii hawaalame ana qofa miti. Akeeka qeerroo bilisummaa Oromooti. Kaayyoo fi akeeka. Kaayyoon keenya galma geessu. Oromiyaanis akkanatti alaabaan keenya wabii ni argatti gaafa tokko. Gaafa tokko wabii ni argatti. Warra kalee tooraan sadeetti. Lufitti dhiiree tarqan deebi'a alaabaa nuuf hidhachaa jira kana ilaala. Kanaa ilaalu uummanni Oromoo. OPDO waggaa sadii asin alanne. Har'a qubee tokko irraa qabsee OPDO jettee wanti isin gowwoomsuu dandeessu hin jirtu gonkun. Abadan. Abadan Oromoon alaabaa isaatiin irreeffata. Hin dhumnaa dhaqee nuwaa fixan. Ani beekamni akkanaa kan kabbalu beekeen mana dhuunfattee. Garuu otoo poolisii Finfinnee kinnarra ga'ee wanti tokko natti dhagahamu ture. Poolisii ofiisaatti narra ga'uu isaatti natti dhagahama. Na daddarbatanii narratti wayaa kukkutanii alaabaan kabaja. Alaabaan Minilik Impaayera Itoophiyaa nurra dhaabanii Oromiyaa keessatti firfirsan kabaja qaba. Qeerroo alaabaa Minilik tokko kutee alaabaa namaa kabaja dhoowwee hin argine nuti garuu alaabaa Mileenaan jalatti qaqqaaliiwwan dhabne. Alaabaa jalatti dhiigni keenya dhangala'e. Alaabaa halluu dhiiga keenyaatiin hojjetamte waan baanneef diina Oromoo ta'ani. Kana uummata Oromoo san dabarsee kenna. Anatti ta'aa murteessu. Yoo dhugumu yaa natti maddisiifte Oromoo hin ta'u jedhe Oromoon natti ta'aa murteessu. Kanadha jaala koo waanti jiru. Ayyee ulfaadha dhugaa alis yaada keessi dhaamsa keessi ol waa gala ergaati uummata Oromoon karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa geesse uummata Oromoo bal'aan nan ga'a horii bulii waaqsi wajjin haa jiraatu jabaadhaa injifannoon uummata Oromoof. Ayyoo jaala koo kanaaf wanti ni hin boona Oromoo. Kan akkana ta'e daqiiqaa saddoma otoo guutin. Otoo hooleen budin dhugaa uummata Oromoo waan naa geesseef galannii fi ifaajiin kee bilisummaa ta'u. Egaan hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamu. Gama tokkoon qondaaltonni OPDO hooggantoota jaarmiyaalee siyaasaa Oromoodhaa kan magaalaa Finfinnee jiran kan garaagaraa walitti qabuun nagaan bu'eera jechuun mallattoo sobaa waliif mallatteessaa. Suuraas waliin ka'uun hawaasa Oromoo tibba kana burjaajessaa akka turan gama kabiraan ammoo qeerroo fi qarree Oromoo akkasumas hawaasa Oromoo bal'aa ayyaana irreechaa Oromoo Finfinneetti sanbata duraa borii ayyaaneffamuuf deemurraa qooda fudhatuuf goleelee Oromiyaa cufarraa ka'uun gara magaalaa Finfinneetti seenaa jiran dhaanaa hidhaa fi saamaa akka jiran dabalataanis qeerroof qarree Oromoo qoomee takkaawuu uffannaa qaamarraa alaabaa bilisummaa Oromoo moggalameen diimtuun faayame kan uffatanii jiran irraa baasanii ciraa fi qeerroo fi qarree Oromoo aanaa kan jiran ta'u akkuma qeerroo Oromoo magaalaa Amboo irraa odeeffanne kana goleellee Oromiyaa cufarraa qeerroo fi qarree Oromoo magaalaa Finfinneetti seenaa jiranis bifuma wal fakkaatuun dhaanaa saamaa fi dhaa kan jiran ta'us odeeffannoo maddeen keenya garaagaraa irraa arganneen beekuun danda'ameera.
Jala bultii irratti egaa gochaan amaan akkanaa erga eegalee borammoo maaltu ta'a akka jedhuuf jala buunee ordofne kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Kan irraaf qindeeffanne armarratti obbaafneerra kan isin faana turre anatiikii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee Mo'aa Buubaatii humaan nama borii nu tolchinna.